in mango lo lase rakko kun sitani mata aragal finga bo kesiko ayina ko bo fan sudata ofati ko sabam ninjero edi ko mo chindendene na hagar gar sakim barbada Yesus ku ansetan ufkene Akabirto tala fatimiti Mi shambar vachisu Sami aburun kenya jilbali Sasambira gaundan denye Kutasa de fati Asup simnanu kiristos ini Chakin kabu wardane dawana Jajabata male Mogo yeke sanila fizina Satala iti la faramiti Sami kanu kesu Jilba kesaba ameshankenya Mi shambar vachisu Sami aburun kenya jilbani Nisa sambira gaundan denye Kutasa de fati Asup simnanu kiristos ini Chakin kabu wardane dawana Jajabata male Mogo yeke sanila fizina Satala iti la faramiti Sami kanu kesu Jilba kesaba ameshankenya Mi shambar vachisu Sami aburun kenya jilbani Nisa sambira gaundan denye Kutasa de fati Asup simnanu kiristos ini Chakin kabu wardane dawana Jajabata male Mogo yeke sanila fizina Satala iti la faramiti Sami kanu kesu Jilba kesaba ameshankenya Zakat
Beektoota lafatti miti Meeshaan barbaachisu samii abuuruun keenya jilbaani Isa isaan biira ga'uun dandeenye Kutaa sadaffaatti asubsiifnaanu kiristoosini Chakkiin qabu wardhannee daawwannaa Jajjabaadha malee mogooyee keessan hin laaffisina Saatalaa itti lafarraa miti Samii kan nu geessu jilba keessaa ba'a meeshaan keenya Meeshaan barbaachisu samii abuuruun keenya jilbaani Isa isaan biira ga'uun dandeenye Kutaa sadaffaatti asubsiifnaanu kiristoosini Chakkiin qabu wardhannee daawwannaa Jajjabaadha malee mogooyee keessan hin laaffisina Saatalaa itti lafarraa miti Samii kan nu geessu jilba keessaa ba'a meeshaan keenya Bo'een maangoo lolaasee Rakkoo kunsi taa'uuni maddaa Araa galfiin qabu keessee koo Fayyina kofofaan sodaadhaa Kofaatti kof sababni jeeroo Fedhii koo mo'achuu hin dandeenye Humnaa gargaarsa kee barbaada Yesuus kunsi taa'uuf kenne Nagaaniif araarri waaqayyoo bakka jirtan maratti isiniif haa baay'atu kabajamtoota daawwattoota sagantaa ba'aa keessanii Hope Channel Ethiopia biyya alaas ta'e biyya keessa ta'uudhaan nu daawwataa kan jirtan kun akkuma beekamu sagantaa torban torbaniin isiniif dhiyaatu sagantaa ba'aa keessaniiti sagantaan ba'aa keessanii sagantaa maalii akka ta'e isin dura dhokataa miti yeroo baay'eetti sagantaa kana akkasin ordoftan akkasin daawwattan akkasumas karaa sagantaa kana akkasin eebbifamaa jirtan abdii guddaa waan qabnuuf kanaaf arras sagantaa keenyaa maturree kan biraan dhiyaannee jirra waaqayyoo hundaa keessan haa eebbisu bakka jirtan maratti ayyaanni gooftaa isiniif haa baay'atu sagantaa keenya guyyaa arras tokko lama jennee yeroo jalqabnu hanga xumuraatti nu wajjin tura nu wajjin dhaggeeffadha nu wajjinis waaqayyoon kadhadhaa isiniin jechuu jaallanna. Torbee darbee akkuma nu agartan obboleettii koo ofisii wajjin akkuma kana walii wajjin dhiyaannee turre maturreewwan hedduu kaasnee namoota imaanaa kadhannaa hedduu qabanis isiniif dubbisne nusa sii kadhannee isiniis mana keessanii akkasin wajjin kadhataa turtan abdii guddaa qabna ammas kan birootu jira guyyaa har'aa kanas sagantaa lammaffaa qabannee namoota ammas gaaffii baay'ee fuula waaqayyooti akka dhiyeessanuuf nutti dhaammatanii. Akkasumas immoo waaqayyo immoo deebii kadhannaa isaaniif ta'ee galataanis kan dhiyaatan namoota hedduu qabannee kan itti isiniif dhiyaannu ta'a. Kanaaf hamma xumuraatti wajjin ta'a ayyaanni waaqayyo isiniif haa baay'atu jechuun jaalladha. Gara sagantaa keenya ijoo isaatti osoo hin seenin fuuldura mataa keenya gadi qabannee waaqayyoon kadhanna. Gooftaa ulfinaa gaarummaa kee geggeessaa kee olmaa kee hundumaaf si galateeffannaa maqaa gooftaa yesuusiin waaqaaf lafarratti si haa galatu. Yaa gooftaa. Jireenya keenya hundumaaf gaarummaa barbaachisaa ta'e nuuf gochuudhaan fayyaatti nu eegdee nagaattis nu eegdee yeroo kanaaf sa'aatii ulfina qabeessaaf kabajamaa akkasii kana waan nu laatteef si galateeffannaa waaqaaf lafarratti si haa galatu. Egaa yeroo kanas immoo kunoo fuula kee dura jirra sagantaan ba'aa keessanii kun yeroo itti jalqabuuf jedhu kanatti humna keetu nu barbaachisa afuura keetu nu barbaachisa
akkuma kanaan dura bartoota raajota ergamoota itti mul'ataa turte sagantaawwan keenya darban keessattis akkuma argamaa turte ammas kadhannaa maqaa gooftaa yesuusiin ofii keetii gidduu keenyatti argamuudhaan giddugaleessa sagantaa kanaa ta'uudhaan gaaffii gurguddaa kan qaban baha gurguddaa kan qaban waaqayyoon arguu kan barbaadan ifa fayyinaa arguu kan barbaadan arguu akka danda'anitti ulfina ofii keetiif jettee sagantaa kana keessatti argamuun fedhaaf jaalala kee haa ta'u. Nusi ulaa kana waa'ee sagantaa kanaaf kan dubbannu mana mana isaanii ta'anis sagantaa kana daawwataa hordofaa kan jiran dhibeen koo dhuguma furmaata argata yaaddoon koo narraa bu'uu qaba jedhanii ofii isaanii amansiisuun sagantaa kana daawwataa kan jiran bakka jiran maratti ifni yesuus isaa itti mul'achuudhaan fannoo gooftaa yesuus kiristoos jala ta'uudhaan dhibee isaanii yaaddoo isaanii hundumaatti furamuu akka danda'aniif ati isaanii gargaari. Sagantaa kana kunoo tokko jennee jalqabuuf jenna hamma xumuraa sagantaa kanaatti ati hunda keenyaa wajjiniin ta'i. Isa caalummoo mootummaa bara baraa asirratti nu qopheessi. Maqaa gooftaa keenya fayyisaa keenya yesuus kiristoosiif jedhi abbaa. Aameen. Obsee irra deebi'een isin jedha baga nagaan dhufte. Tole galatoomiin siin jaa Iyyaasu torban torban gaarii akkasiif ture abdii guddaan qaba. Daawwattoota keenyaa wajjinis deebinee wal arguudhaaf sababa kan ta'e nagaan Waaqayyoo waan nu baay'ateef gaarummaa nuti goone osoo hin ta'in gaarummaan isaa waan nu baay'ateef har'a geenye wal agarree sagantaa kana hamma xumuraatti hordofaa isiniin jenna ogeettii keenya kaameraa galatoomii Waaqayyoo si'a eebbisuttiin jenna hamma xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa nu faana ta'a. Tole fayyaa ta'e atillee galatoomii daawwattoonni keenyas nu daawwataa kan jiran bakka jiran maratti waaqayyo isaaniin haa eebbisu jechuun jaalladha. Dabalataanis torbees nu wajjin turte arras nuffii tokko malee nu biratti argamte ogeettii kaameraa keenya Ribqaa Daaniyeliinis waaqayyo gooftaan si haa eebbisu ammayyuu ogummaas tachaatti siifaa dabalu jechuun jaalladha. Egaa akkuma beekamu sagantaan kun sagantaa namoonni baay'een hordofanii itti eebbifamaa jiranidha. Sagantaa ba'aa keessanidha. Ba'aa keessan jechuun yeroo darbes waa'ee ba'aa keessanii kana ilaallee turre nam hundumtuu ba'aa qaba. Ba'aa isaa kanammoo fuula waaqa irratti dhiyeeffachuu barbaada. Wanti qofaa fi dhiyeeffataniif wal gargaaran dhiyeeffatan immoo garaagarummaa guddaa qaba. Yeroo kanas tarii daawwattoonni keenya mana isaanii taa'anii kan daawwataa jiran arra maqaan koo waamama arra waaqayyoon naaf kadhatama arra ba'aa koo hundumaatti himan boqodha jiranii abdii guddaa qabu waaqayyoon isiniif godha amantiidhaan eeggadha. Mee dursa garuu si obsee sin joorsa. Maatiyoos boqonnaa 5 lakkoofsa 8 akkatti nu dubbistuun barbaadame. Hayyee Maatiyoos boqonnaa 5 lakkoofsa 8 irraa akkana jedha. Warri yaanni garaa isaanii qullaa'oo haa gammadan. Isaan Waaqayyoon ni arguu jedha. Waaqayyo gooftaan si eebbisu. Yeroo nuyi kanaa booddee qabaannu yeroo nuyi ittiin Waaqayyoon arguu qabnu nuuf ta'u qaba. Yeroo kanaa yagguma ati jalqaba dubbiste warri yaanni isaanii qullaa'oo ta'e. Haa gammadanii waaqayyoon arguuf jirudha. Ba'aa keenyatti kan nuyi furamu qabnu yoo dursine waaqayyoon arginedha. Waaqayyoon arguun fuulduramuu waan gochuu qabnu. Waan gochuu qabnu baay'ee jira. Isa akkasii ibsituun ta'a. Tole ani gaaffiillee anaatu si gaafata malee ati nan gaafatte siin jeetiin ture. Ati immoo diddeetuma na gaafatte warri garaan isaanii gammade warri yaanni garaa isaanii qulqullaa'a. Warra akkamiiti qulqullinni kunoo akkamitti argama kan jedhu irratti yaada tokko tokko hin kakaafna. Garaan keenya qulqullaa'uudhaaf yaada garaa keenyaa qulqulleessuudhaafi waaqayyootu nu dandeessisa malee ofiif hin dandeenyu. Nuti yaanni garaa keenyaa xuraa'aadha baay'ee fokkisaadha dubbiin nuti arraba keenyarraa baafnu tokkolleenuu haa yaada waaqayyootti dhiyaatu miti garuu qulqullaa'ummaan eessaa argama waaqarraa argama. Kanaafuu. Jalqaba yaada garaa kiyyaa kan qulleeffadhuuf garaa kiyyatti garraamee akkan ta'uuf waan gaarii dubbiin gaariin afaan namaa keessaa baatu jaa yaanni gaariin namaa tajaajilli bareedaan warroota dadhabaniif hirkoodha jaa warra beelaaniif warra dheebotaniif nyaataaf dhugaati ta'aafi jaa dubbiin afaan keenya keessaa baatu murteessaadha. Jechi nuti dubbannu namas cabsuu danda'a namas immoo wal'aanuu danda'a. Kanaafuu jechoota keenyaan namas lafarratti gaddisiifnee waaqarratti gaddisiisuudhaan dura yaada garaa keenyaa gaddeebifannee gaddeebi'ummaadhaan akkuma torbee dubbachaa turre hoora keenya achi keenyee iftuulummaa keenyas lafa keenyee gadiif deebifnee
akka daa'imaa ta'uudhaan warri akka daa'imaa ta'an mootummaa waaqayyoo kan isaaniiti miti re waaqayyoos ni arku gooftaatu jee kanaafu gadiif deebifnee akka daa'imaa taane yaada garaa keenyaa qulqulleessuudhaani waaqa fuulduratti yommuu dhiyaannu ifaan ifatti akkuma sirriitti waaqa arkuu dandeenya jechuudha akkanuma jilbeeffanne jennee kaane waaqa arguun kanaani miti. Yaada garaa keenyaa qulqulleessine haara yoomne if kennineeti waaqa fuula duratti dhiyaachuu qabna yeroo waaqa fuula duratti dhiyaannu kanaafu yaadni garaa keenyaa qulqulluu taanaan waaqayyo arguu dandeenya jechuudha kallattiidhaan tuutaanii miti kan nuti waaqayyo arguu dandeenyu waan baay'enneefi miti jechoonni keenyaas waan miidhagee baay'ateefi miti garaan keenya yoommuu qulqulluu ta'u waaqa fuula duratti dhiyaanne isa arguu dandeenya jechuu kallattiidhaan. Kanan jechuu barbaada atillee itti hidhe. Waaqayyo si eebbisu dhugaa dubbachuuf yaada namatti toluuf yaada gaariidha kan itti kaaste macaafa qulqulluu keenya bal'inaa yeroo dubbisnu humna akkasiin yeroo baay'ee waaqayyo garboota isaa iddootti mul'ateera lafa isaanitti abdii kutatanitti lafa isaanitti tomaasichoo gatiin qabu abdiin nama sanaa xumurameera jedhamutti. Isaanitti mul'ateera waaqayyo garuu sababa kan ta'e garaa qullaa qabaachuu isaaniidha. Garaa qullaa kana yeroo jennu yaada bareedaa tokko kaastee taatamma akka malee hubanna yeroo keessi garaa keetii qullaa'u ati waaqayyoo yeroo dhibba keessaa dhibba nama amanamaa taatu waa'ee namaa miti waa'ee keessatti mul'ata ammam akkati cubbamaa taate ammam akkati dadhabaa taate dhibeen sirra jiru kun sababa cubbuu keetiif ammam akkasitti dhufee beekta namoonni. Yeroo maraa irrina kan isaaniirra kan namaa isaatti mul'ata kun maayini rakkoo dhimma kanaan kan walqabate namni gaafa qulqullaa'u namni gaafa waaqayyoo ta'uuf kennu namni gaafa dhibba keessaa dhibba gara waaqayyoo ta'u ofiisaa of arga. Anumaan rakkoo qaba jaa'ee. Bakka anumeedha ofiisaa waaqayyoo yeroo wal fakkeessu ofiisaati hammam dadhabaa akka ta'etu mul'ata kanaaf warri yaada isaanii qullaa'aa ta'e immoo haa gammadan isaan waaqayyoon arguuf jiru. Wanta hundumaa murteessaan argamu waaqayyooti dhibeetti fayyuudhaaf argamu waaqayyoo murteessaadha jireenya yaaddoo jireenyaa keessaa bahuuf argamu waaqayyoo murteessaadha argamu waaqayyoof immoo yaadni qullaa'u qaba yaadni tun qullaa'in waaqayyoo immoo argamuu hin danda'u yeroo arbee dubbadheen ture waa'ee afur qulluu siif kaaseen ture torban darbe namni gaafa waaqayyoof qullaa'ee afur qulluun keessa buufatu waan hundumaatu ulfina waaqayyoof godhaaramoo gochaan jiru kan jirutti dhaga'ama. Wanti inni dubbatu wanti inni raawwatu hundumtuu sitti dhaga'ama dhuguma yeroo hundaa kiristoostu keessaa jira yeroo hundaa kiristoostu keessaa buufata dubbannaa isaan eeggata nyaata isaa uffannaa isaa deddeebii isaa hundumaan eeggata waan lafarraa irrammoo waa'ee waaqarraatu sitti dhaga'ama kanaafi eertuun kun eertuu namatti tolu jechuudha warri yaadni isaanii qulla waaqayyo yaada keenya qulleeffachuu akka dandeenyuuf nu gargaaru jechuun jaalladha meegaa namooti baay'een jiru dhaamsa kana duukaa dhaamaa fi yaada garaa isaanii akka qulleeffatan. Fuula waaqa durattis akka isaan dhiyaatan dhaamaa fi mee namoota si bira jiran namoota lamaan sadan tokko dubbistee anis dubbisee gara sitaanutti dabarra. Ayyee haa ta'u galatoome maqaan koo Fayyisaa Ejjetaan jedhama bakkeen jiraadhus godina Shawaa Lixaa magaalaa Ambooti hunda dursa hojjettoota waldaa Adiveentistii guyyaa 7ffaa akkam jirtu jecha yeroo ammaa kana haalonni adda addaa. Akkan mana amantaatti deebi'ee amantaa kootti hin cimne gufuun hedduun na dhorkaa jiru jaa yeroon je'u hojiin ani hojjedhee maatii koo jiraachisu guyyaa waaqeffannaa kootiin waan wal jeequuf akkasumallee qormaanni garaagaraallee maatii koos ta'e anas waan nu rakkisaa jiruuf waaqayyoo danda'aadha inni anaa fi maatii kootti ulfaate isa biratti salphaa waan ta'eef waaqayyoon naaf kadhadhaa. Jechuun barbaada jaa galatoomaan isiniin jedha nuun jira galatoome yeroo baay'ee sanbataa wajjiin hojiin kiyya wal qabata hojii eebbifameen yoon hojjechuu barbaade sanbata irra naturaa bu'aa namoonni jedhan sagantaa kanarratti baay'eetu na mudatee jira dhuguma seexanni yommuu si qoruu barbaadu karaa jireenya keetiitiin sitti dhufa karaa ati maatii keettiin gaggeessituun sitti dhufa amma fakkeenyaaf namni maatii qabu tokko. Akka fooniitti yoo laallu maatii isaa jiraachifachuudhaaf dirqama hojjechuutu irraa eegama hojjechuudhaaf immoo waaqayyootu haala namaa mijeessa malee dandeettii keenyaan ogummaa keenyaan beekumsa keenyaan waan baranneeni miti karaa waaqayyootti nu gaggeesseen karaa waaqayyoo nu mijeesseen
dalene mati khenya jiraachi sudan deen khanafu obbele se khenya fwa qayyu akala mi je sufif nulen umarra ni khadanna fi wa qayyu fulduratti sadie sina inille jabate akka wa qayyu fulduratti diyatu wa qayyu se agar garutin je chunja ladda maqaan ko cimdeessa indalon je ama barataada nan daldalasi gafin kadata ko ni tokofa waqayyo jikotti akana milkeisuf barnota kotis akana gergaruf naf kadada nunje jira heriya isalti fille akka khadanno heriya khona bukejiru bonsa tarihu barata kholle jiti akasumas waqayyo khenna ayyana akkanuf kenno waqayyo nuf kadada nunje jira waqayyo ayyana sa isini fabaisu akasumalle torbe darbe ati khafte turte obbele sakhenya tokko obbo habte abdisa namaje amu kavne turre torbe darbe le ati khafte jirta akka khadatamuf kam barbadan dibe cima kay sejuru rakina adda kay sejuru dugumatte obbolonni kenya saganta kana dawattani nama akkas jaani jira qofoson tayin waqayyo fulduratta kasin diyesitan waye khaysani fiyomu waqa fulduratti diyatan yero waqa wajin ittihasoftanitti obbolesa khaynyafte akkaysi waqa fulduratti diyesitan adara adara isinin janna inna motaf dadabame waqayyo indanda ama wante efi waqayyo dibe isatti akka isayiku inni iyo fagargara ture inni namicha sawagga soddome sadde dukufsate atille njette tasenansa isa khanan wal fakkatu dakayette turte duguma waqayyo fundumto ni dandaama waqayyo garu fedi gara khanya barbada malja malakan sibko du barbada ja hunduma namame lal yo dubistette kan fayise hunda duro malje gafata malta kasita u barbada ja obbele sikenya habten malta ka isaf ta u qofa waqayyo fundurati di fecho dakaba fedi isa hawwa gara isa dugumatti fede hawwe gararra barbade waqayyo kaysa fayisu bexe waqafulduratti akkani diyatu isa safferu barbanna waqayyo safayisu dagwattoni kenyas qadaddafi adara isenin janna yero kaysi jalain samadde kagaritti waqayyo si aybisu yada garida kanati kaste akuma tamadbattega namni yero gadira dukusatu bayena matulfada tari uya mala masadi wulatan stage istena baye to gudast baye ulfata an ero to kwana kase to ko atgerani dote to ko nemi namo wagga ku to ko cinache to ko nci se ba arge be kan I don't know kamitra mun ko nake ti ci su kadando ka un dando baye ulfata ero kan wa matore kan yaduni akuma torbe rubande wayna mi cesanatu nadiba tari akuma kana ci sta danda nam de ko ni erotti abdi ku tadani erotti na fodu mera jadan itti da waqayyo kayni mulatu al tokko tokko ji waqayyo kessa di fa wa tokko tuna dinka yalte tu gafa sa tumura abdi dabde baka waye ko finjure jette mulata waji masal agari fatu sirreda amma waqayyo kana nagochu qaba waqayyo mana fa yisu qaba jande madubban namati turu danda baka sa tumura yero abdi dam yero akko ge salafati ziyale me dadabam ro format la ila asanjere so amnisa enni oges ogesotan oliwante doctori doctorotan oliwante efi waqay fayna nakannergo be kamada me namotna berajiran murasal takon dubisa warikaniga belatu ma be fatani waqay usna bisu akam jirtu asange san bayna matola waqay usna bisu jeda akuma kana jalal kristos bay setato lechu nyala da am sakoti qopesto saganta opchana la kam jirtu waqay onaka naf qaratan barbada fuula saatna dhiyeessaa murtee fadhee biyya lafaatti addabee gara mana waaqayyootti akkan deebuuf afuurana dammaqsu waaqayyo akkanaaf erguun barbaada adaraa eebbifamaa jedhe yaadatta yoo ta'e torbani sagarasiif natti fakkaata waayee balbalurraa baddeen rukutaa jira jedhu kaasnee turre murtee fadhee gara waaqayyootti hin deebi'u barbaada afuurana dammaqsu naafa kennuudha waaqayyoota akka biraa yoo hin deemne inni balbaluma isaa rukutaa jira. Tari maltu be kanamni ko yeroni wana magochu dagu wante ofe ingodi wante kun sirimi tinjiri racho nda inna vorur kolloda ayye inni akande wanta kara wanne fi sado vorur kolloda danda ante atis amma waqayyo yomayyo sibirajal balbala gara ke bukke jira wante gara waqayyo tide bumurte faddu yero fayina ke tide mobile laban kain yoti bellama kese
seetani dhufee gidduu seenuu danda'a waanta ta'eef waaqayyoof ammumaa ka'ee of murteessa jechuun barbaadu obboleessa kootiinii. Inni kan biraan waaqa naa kadhadhaa akkan eebbifamu maqaa koo dharroo galchuu bulee horaa irraa kan jedhudha. Waaqayyo naaf kadhadhaa akkan eebbifamu waaqayyo si eebbisa garuu waanta waaqayyo barbaadu dursa gochootu nurraa eegamu. Waaqayyo maal jaallataa maalimmoo jibba waaqayyo maalii wajjin waliin galu maalii wajjin immoo walii gala kan jiru erga raawwannee booda fuula waaqa irratti dhiyaachuu nurra jira. Isa xumuraa gan nama tokko dubbiseetanii yaada irratti wal jijjiiraa deemna. Duraan dursinee nagaan keenya kabajaa isin gaafannaa. Ani kanan isin barreessaa jiru godina Gujii aanaa Oddoo Shakkisoo ganda bantii korbootii maqaan koo Abboo Maataa Addasaa jedhama. Kanaaf wanti isin irratti naaf kadhattan ani ijoollummaa kiyyaa kaasee ija koo tokko hin argu. Maatiin koos hawaasni keessa jiraadhu waa'ee kiyyaaf dadhabaa turan. Kanaaf waaqayyoo wanti hin danda'amne hin jiruuti. Jedheen isinitti dhaammadhe eebbifama guddaa kan jedhu umuriin koo immoo waggaa 13 jedhee barreeffate. Daa'ima. Ija kootu nan arguudha. Iji tokko nan argu kan jedhu kana. Mee seenaa tokko si timeetan achumaan akkati macaafa qulqulluu keessaa yaadatti dabaltuun barbaada. Yesuus yeroo lafa kaarra ture tuutaan deema mitiire. Tuutaan gaafa deemu danuutu yaa'a. Danuun isaanii iyyaa'u inni garuu waan hojjechuu godhu beekaa. Isaanitti siqanii miti. Pheexroos faa kun itti siqanii waan garaa isaatii maal sii godhuudha yaa barsiisa kun akkasa ta'u kun akkasa ta'u inni garuu isaan keessa beeka. Waa'ee kanaaf yoo ta'e waa'ee Barxiimiliyoosiin akka haasofnu hin barbaada. Namoota kan biroos danuu kaasus hin dandeenya warra jaamaa gooftaan fayyise kana jechuudha. Waaqayyo garuu akkuma nuyi barbaadnu ittiin wajjin jira. Ati takka takka waca keessaa waaqayyo dhagaa. Yeroo namoonni asirra tuutaan darbaa turan gaaf sana yeroo dubbistu waca qulqullu jaamaadha mitiire karaa irratti waan tokko hin dhaga'u waan tokko arguu hin danda'u garuu namoota olii gad darbu moo hin arga ture. Kanaan booddee eenyu darbaa jira kan jedhu dubbatee waca mitiire. Gaafa gaafatu Yesuusii ilma Daawud tasiin darbaa jira kan jedhu gaafa dubbatamu maal jedheedha Yesuus ilma Daawud maal na godhi. Nama ariyee mee kan irratti akka itti dubbattuun barbaada namoota hedduu diimaa jira mee akkamitti waaqayyo dhaga'uu danda'a jettee yaadda. Waaqayyo dho'isaan isaa gadi fagoodha baay'ee ogummaan isaa guddaadha beekumsi isaallee akkasuma eenyumtu qoree bira ga'uu hin danda'u akka inni itti dhaga'u akka inni itti arku waan inni godhu hunda namni beeku hin jiru kaayyoof akeeka mataa isaa qaba kan inni yeroo sana akkaataan inni itti dhaga'e. Tuutni waan baay'ateef sagalee isaa dhorkuu danda'a. Garuu inni yaanni isa fayyuu barbaadu sun isa bira waan jiraateef yaada garaa isaa san arkeeti dhaga'uu danda'e jechuudha. Ilma daawwit namaari je'eti wal jala dubbachaa ture. Kanaafuu tuutuma san keessaa waca namoonni dhiibatanii warri ijaan arganiis ka fayyuu barbaadus ka isa arkuudhaaf jedhu hundinuu dhiibatee osoo deemaa jiru inni sun bakkuma taa'u taa'ee maal jee ilma daawwit namaaree jee akka inni isa fayyisuu danda'u qofa waan amaneef amantiin isaa sun kiristoos bira ga'e obsi inni kanaan dura qabaachaa ture kiristoos ni arge kanaafuu fayyuu fedhuu keenya yommuu arku gurri isaa nu dhaggeeffata. Araara isarraa barbaadu keenya yommuu arku kiristoos gurri isaa gara keenya jira isarraa fedhu keenya qofa barbaada hawwa garaa keenyaa barbaada an akkana fakkaatutti jechuudha kanaafuu fedhiin garaa keenyaa hawwi keenya guutuun guututti inni fayyisaa ta'uu yeroo amanne gurri kiristoos gara keenya jira fayyisaa ta'uu isaa immoo yoo shakkiirraa qabaanne yoo walaawwallii qabaanne gurri isaa yoomiyyuu gara keenya garan galu. Akkasumaan wacinee achii deemna waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu amantiin isa sanii mucaa keenya daa'ima kanarrattis akka inni raawwatu an abdii guutuun qaba. Amanee jira gara sagantaa ba'aa keessaniitti dhiyaatanii namoonni baay'een galataan deebi'anii nutti dhufaa jiru waan ta'eef daa'imni kunis galataan akka gara sagantaa kanaatti deebi'ee dhufu yoo waaqayyo jee yoo bakka dhihoo jiraate immoo. Qaama isaatiin dhufee akka inni galateeffatu abdii guutuu qabna waaqayyo isa haa gargaaru jechuun jaaladha waaqayyo fedha garaa keenya barbaada waan ta'eef fedhiin keenya
hawin kenya gutu gutut Kristos rata uka bae chuda abda chuka mna ugu mata abda chuka mna baka di badi pai ni fayisa ada ni fayisa ijas ni bana gurras ni dage sisa yenne isa dukup sa chatures lafa kasera arginera isa du es kasera arginera sena na mota bae e kasu dendi guftan ke Yesus Kristos wan nungu ubar waru dursenu tinim kaisa tinu lala wan tef jechu kaisa tinu kora oso iyobin akka boda debise bada dumma tisa debisu itimerate iyobaye isarate abdin goda tuture baka ani kanam bodas bada du fintaje fabdata kanafu goftan ke Yesus Kristos nibeka beqada ogesa wantef ati yujette ogeso togesan oliti wantefi kanafu isuma amanne beine isarate jiraachu qabna waqayyo nduma kenya hagar garu akka iyofa warra obsani ballo tiban akatanof waqayyo nduma kenya hagar garu injechu jaladda disti ide waqayyo goftan si abiso wan bachu viada gari daf bareda ala kanati kaste yada et dabaluyo hagas maran qabu eru wanta sarabanu wanta kotujira waqayyo bakkonu itbarbanne tujira fayina barbachu daf transporti dira kafalle yokisi tiketi tiyara kutenne okesi wanum nekenya wal transporti kafalle ne gana sire qabanne bakkazaf guya fayina sene biragaw daf pulle process yamma kanu tempuratu waqayyo bali badunya ne rerru kesi jiru kun kana dungula lama jetti processo bakkasakasi eyye waqayyo bakkuma nu jiru kullaw magara kenya warba lappe kenya warba de male gana arkisa kan brati nakkanu yemnu barbaadu fakenya gafa namni chikun Yesus el madawut na mari jede akwa tamadu batte kanisa chaala ndenu jira tuta sana yes Kristosi wajin kan duka girisani fi gajira akkaya de sanit namicha jama sana chaala isan turra fuda tama wan qaban sana tikata garu dan dede mun dandau la fana mu akana mota kana de mun dandau nargu tari wan na mon dukun qaban qabachu isu danda yestaw danda jicha da ko bicara bate Yesus el madawut na mari tokko watako batnem dikun maani Yesus faisa kate obate kanavna marije namakka satin kadanne ironni wacu garu callisi faisa ta sin darbara callisi tinjena yadatti wan ka baje Yesus ifke nare sa tifaka no garu Yesus tu uta sana kisa wacha kana kisa namot satti ka asan kana kisa worra oli ged wan gara gara go chade man kana kisa sagale kana dage tutte dubade bedfe arrayu dawotonni kenya kana zaru bacho koban wacha dunya kana kallatti gara gara asitti wachamu asitti wachamu asi goftan jir as kana jir jeme wachamu miti Yesus idonni itti gurisa daga uddo bira anno akuma na micha sana me dage age ga hajeru gara sa dake malakan si goru barbad arna mota kasi barbad male na mota fu ma asfayi njira duka mu wursi duka ma girisi njira sana branjer dubarti ti wagga kula shen ignishe kula labad ignishe angale sana zbeg na mitir amma sheni enyu maje namatti metti sin kabdu yale ndu mayal te tigal kwa ta ko bicha man te shashur ma wayasa ayo ontu ke nam fayya amanti na kasi jirar male gana don ndu mati yal te ti kabenyi shen ndu afete garu shashur ma wayasa ti ontu ke nam fayya entukte emfayit yero sheni satatte yesus te nagar tari uddu wan baate tukte wan garu mo ni fayisu na kesa kanahu arzo jin fayisu waqayyo akakana male bakka girisam bakka wocam bakka oli gadi yemo sanat nargam iddo dunfa kenyat ukko san nesre rechi isne reoti achu matenye gara kenya qulqullu waqayyon tiyachu e amant gara amanti gutute waqayyon kadachu namota wajinis gara amanti gutute kadachu namonni yeronuf kadatenis nus amanti gutu dan fula waqorot tiyachu akkanu yqamnuda ojin waqayyo ji kasida wantate metari namonni makan kenya waamu jeni nu egajir wantate efi dubbe zakat dubbisto hanse ayye hatao akkana hadattanin barbaadeetti jaalala waqayyootin ni singa fadda makanko biraanen jaama ani wanti sinirattina hadattan carra biyaala guuten ture ashara khasufin khaufin jaa feda waqayyo yotae nandeema na hadadda jaalala waqayyooti nunjete jirti waqayyo kanje unduma nam fudadda isina ebisu nunjete jirti dugu amante waqayyo je waqayyo na ko denin furadda yegejette sif kenna
amanii tuma fudhadhu yoo argames yoo argamu baates biyyi kee inni caalu waaqarra jira waan ta'eef isa sana abdadhu jiraadhu siin jenna obboleettii keenyaanii nagaa waaqayyoo hunda keessaniif habaayyatu jechaa maqaa koo waaqayyoo beeka waan ta'eef waaqayyootti na dhiyeessa hunjanii jiranii wallaggaa bahaatirraayi gooftaan waan itti dhiphadhu ni beeka. Waanin itti dhiphachaa jiru gooftaan ni beeka. Dhibee koo hundumaa dhibeen koo kuufama mormaati oddoo jedhamanu biratti. Kuufama mormaati gooftaaf hundumtuu ni danda'ama naaf kadhadha gooftaan isin haa eebbisu nuun jedhanii jiranii. Gooftaan inni dhiphina koo ni beeka jettee amante sun dhiphina kee argee keessaa akkasi baasuuf dhumarratti kadhannaa qabaanna. Nu waliin turii siin jenna iddilee baqqaleen jedhama waldaa adventistii warra sayyoorraayii na dhukkuba naaf kadhadha nuun jedhanii waaqayyo sinaa gargaaru nu waliin turaa isiniin jenna. Kan na bira jiran namoota muraasa dubbisee ogeessi kaameraa keenyaas yeroo ngeeraa nuun jechaa jirti waan ta'eef galtummaatti finna. Gammachuu Abtaamuun jedhama. Naqamteerraa waaqayyoon akka naaf kadhattan hin barbaada. Waldaa bakka jaamaarraa kan jedhu nutti dhaameera. Waaqayyoon siif kadhannaa gammachuu. Inni kan biraan qophiileen keessan hedduu namatti tola. Gooftaan isin haa eebbisu. Humna isaa dachaa isiniif haa kennu. Dambiidoolloorraa kan jedhee tokko daawwataan maqaa isaa nuuf hin heerin tokkotu dhaamsa kana nuuf ergee. Inni kan biraan namni tokko akkasumas jedhee barsiisni keessan bareedaadha. Kanaafi waa'ee mul'ata Yohaannisiif macaafa Daani'eel seeraan barsiisaa jedhee seeraan barsiifamaa jira. Daan keenya bu'uura raajii kaalaman sirriitti barsiifte waan ta'eef hubannaa gaarii irraa argatta. Inni kan biraan beekamaa Galaayee jedhama. Godina Gujii Lixaa aanaa Qarcaarraa galgala kana sagalee dubbii waaqayyoo qabatanii dhiyaachuu keessaniif galata guddaa isiniif qaba. Waaqayyoo baraa baraan isin haa eebbisu isin hordofaa jirraa jedhee. Sagantaa tu dhaggeeffataa jirutti namni kun kan nuuf erge siinis waaqayyoo si haa eebbisu fayyaa ta'e yaada keef galatoom hin jedha. Namni xumuraan dubbisee gara xumuraatti finnu baay'ee namatti tola. Jabaadha abidda wangeelaa qabsiisaa maqaan koo Museedha jedhe. Eeyyee yeroonsaa waangeef yeroon kun yerootti abiddi wangeelaa humna albobee addunyaa guutummaa qabudha. Atis immoo hirmaattuu labsituu wangeelaa kana keessa ta'uu akka qabduuf waaqayyoo si haa jabeessu jabaadhu jechuun barbaada. Egaa. Namoonni kun hundumtuu namoota gurguddaa qabaniidha. Waaqayyoon immoo akka isaan furuuf dhiyaatanii. Waaqayyoon immoo amanamaadha mitiire. Kaakuusaatti amanamaadha. Mee gara xumuraatti too gara kadhannaatti hin seeniin fuuldura namoota kanaaf dhaamsa qabduu jiraate. Dhaamsa atis qabdu anis qabu dhiyeessinee fi chimbooda kadhannaa nuuf goota waan ta'eef. Galatoomiin siin jira carraa kana waan naa kanni ta'eef. Daawwattoonni keenya abdii qabaachuu qabu. Ba'aa isaanii kuma dura dubbachaa turre sagantaa torbee darbee irratti Maatiyoos boqonnaa 11:28 dubbisaa turre. Ba'aa keenya hundumaa amantiidhaan finnee fannoo kiristoos jala kaa'u akka qabnu dubbachaa turre. Kun kanaan ta'ee osoo jiru nuti qajeelota ta'uudhaaf garaa keenya qulqulleessuudhaaf waaqayyo fuulduratti akka dhiyaachaa jirru har'a immoo dubbachaa jirra. Maatiyoosuma keessaa boqonnaa 5:8 irraa jechuudha. Kanaafuu. Qullaa'ummaan nuti qabaachuudhaa qabnu kun qullaa'ummaa isa biyyi lafaa beekuu kanaa miti. Dhiqachuu keenya, kuullachuu keenya miti. Qullaa'ummaa isa onnee keessaati. Isa dheebonnee, isa beeloynee, fuula waaqayyoo duraa isa argachuudhaaf tola akka inni nuu kennuuf isa fuulduratti dhiyaachuu qabnaan isiniin jaa dhibee keessanitti, rakkina keessanitti yaaddoo hibboo garaagaraa qabaachuu dandeenya. Kanaafuu kana hundumaa amantiidhaan obsaan fuula waaqayyoo dura turre akka eeggannu isiniin jaa adaraa jabaadhaa waaqayyoo inni Eliyaasiin karaa qorroo sooraa ture nama dadhabootaa, nama yaaddoo qabu, nama rakkataa lafa kanarra jiru hundumaafuu gargaaruu hin dadhabu. Soora arraa boruu isa barbaachisu kennuu fi hin dadhabu. Waan yaaddoo nuti ta'e hundumaa isarratti dhiifne waa'ee mootummaa isaa qofa cinqamuun irra jira. An kaniin jechuu barbaadu jechuudha. Waa'ee mootummaa isaa yommuu yaadnu wanti lafa kanarraa hundinu nuuf dhufa. Ifiin deemee nuuf dhufa. Nuti jalqabaarratti mootummaan waaqayyoo akka jiru. Gooftaa yesus deebi'ee dhufuudhaaf akka jiru. Nuun immoo kaadhimamtoota isaa waan taaneef mootummaa sanatti nu galchuudhaaf akka jiru amannee fuula isaa dura turuudha qabnaan isiniin jaa sagantaa guyyaa har'aatiif kana caalaa dubbachuuf yeroon keenya nuuf hin eeyyamu galatooma isiniin jenna.
Waqiyo si abisu ani sidam saan isaniy kabo laman to kurame gara karna tida barra amma jaron ku jaron iti karna kure chura di ma jaru rawante isaru ragaro wanta ta sarrefa chukamno wanta ta laman saran to kondu ba chuwar bad namni kamiyu dawata kan jirtanis gafi gurgudda hula kana kan kabdanis jal kabarat chubama akatadan be kulis ni raiga sakana chimsen ra de be dubatta chubama akatane chubama akatatan mana mana ka isa kan jirtan undi kenya kana be ku kamna chubama ta u kenya be gede isu ko famma miti chubbu kenya ra yesus ni kullesu nu de ku akadan do mu amano kamna akani nu kullesu akani nu de ku amano kamna erga kana man ne mu mal gochu kamna re akuma jirutti gara yesus ni ku kamna akuma jirutti gara yesus ni gafa dangno enni akka gabi iddos ritti mi jametti kulkullese nu da akuma jirutti gara yesus yero annumo wan amsen tuwrane seni amu innoxin we nyumma ken innobeka cipiken innumma no ma kenya kristos itti yefan gafa kana kristos of isatin nu kesa sena dufa ba kenya unduma yaddo kenya unduma wer dagachisa dema wantef kanavu chubama katane beku dandewtu rajira chubbu kenya yesu kanu isu beku dandewtu rajira chubbu kenya kanunduma mo qabanne fulo yesu sin dakwotu rajira kanan bodde wan qamnu unduma citi kenya unduma mo sitina inni formatenu kenya wantef kanunduma ya datte qabacha fulo waqero tiyana bulletin kenya obsin waqenu qalatti Manko lulase Rakko kun sitani mata Aragel finka buke seko Fayina kofu fansu data Kofati kof sabam ninjero Fedi komo achun dendene Umna gargar sakim barbada Yesus ku ansetan ufkenne Garrami garalafes o akavesa ayana kavesa kanta te baginya dugumatti garumana tinu gote denuda himne le fitun dandeñ osoni himne jenne barajireñ khenya nungo abba makake ulfesina galatu makabanne fula ketti diyanna sif mala galanne abba ulfinni sif mala o qubaf guddinni sif mala abba galata sin jenna atis galatu manurra barbaada nus warqef meti qabanne fula kennufne galata onne ramadde sif diyesina abba galanni kenya arsa abel qulqulla ate tesoke arararatte akase qaqqabu abba galatu masin jenna gochanate nu gote denuda elaya waqayyo gufta afan kenya bare facchu fosontane jeccha kenya si fulduratti mi dei su fosontane abba nu gote ifrasse agarre khara adda jirenya khiyratin si arke abba khara adda obbele si khiyasa kasuma jirenya saratti si arke yommu kana jenne si galate facchu fula ketti dihanno ati gurrake gara kenya ti debiste galate ke akkanu rafudattu warbanna abba akkasuman akkabakatan tijilbe fannen kanimmo gofta yesus ati giddu kenya targamte akka kadata kenya galata kenya nurafudattu ya waqayyo kadata kenya abdebi akkanuftatu abba cubbu fira dedderba kenya akkanuf diftu sifur duratti diyachun kenya akkasumattin sontain kangati qabu gati iga keti kan qabu akkata uf ya waqayyo gofta araba kenya ra cubbu jira jilba kenya kan ra cubbu jira boqun kenya kun cubbu dangutera cubbu nu dadabsi sera abba ba an cubbu duyde kenya gajjechi sisejira mila kenya nu nafisejira cubbu nabba akkatin wallantu fula ketti diyanne gargar sikenni kan andurano fgoti addada isa sana ya waqayyo gofta galati facha abdi ke safulo dura amana sifur duratti diyanne rasati kanatti akkatin gargartu fula ketti diyanne akkaba akenya nu rafutu fula ketti diyanne abba ani fopalesi ko cubbu qabna duran dursa cubbu kenya diga kesa qarani worrati nu diite akkuma dubbatte cubbu kesan akka diga yodimate akka cabbi isinin addesettet
abbaati immoo sagalee keef amanamaadha, jecha keef amanamaadhaati. Amanamaan akka keetii lafa kanarran jiru jiraachuufis hin taa'u. Abbaa si galateeffachaa ba'aa keenya fudhannee fuula kee dhufneerra. Ba'aa obboloota keenyaa fuunee fuula kee dhufneerra. Abbaa nuti humaan beenu, humaatis hin dandeenyu, beekumsaas muuxannoodhaas hin qabnu. Innis immoo bu'aan qabu fuula kee duratti. Yaa Waaqayyo Gooftaa, onnee keenya qulqulluu har'a keenya har'a fuula kee duratti dhiyaatuudhaan murteessaan garaa keenya qulqulluudhaan akka fuula kee duratti dhiyaannu. Ati yaa Waaqayyo Gooftaa, warri garaan isaanii qullaa'oo haa gammadan jetteetta. Garaa keenya qulleessitee akka nuti gammannuuf, akka ati nu gargaartuuf nuti immoo fuula keetti dhiyaanneerra. Gargaarsi kee, araarri kee akka nurratti argamu, jireenya keenya akka xiyyeebbiftuuf fuula keetti argamneerra abbaa. Cubbuuf irra daddarbaa keenya nuu dhiisisiin jennee ergasii kadhanne namoota obboloota baay'eetu jiru. Yaa Waaqayyo Gooftaa, nuti namadha. Foon uffannee jirra. Maqaa isaaniis irraanfachuu dandeenya. Ati garuu galmee kee samaa irratti isaan galmeessitee jirta. Elaa yaa Waaqayyo Gooftaa, osoo isaanii hin yaadin, osoo isaan gara sagantaa kanaatti maqaa isaaniin ergatin dura ati isaan beekta. Dhugumatti abbaa, gargaarsi keef ayyaanni kee akka isaan irratti argamuuf, akka ati yaa Waaqayyo moo'ichaan galataan isaan dhaabduuf nuti immoo fuula keetti isaan dhiyeessina. Abbaa, beekumsa keenyaanii miti, ogummaa keenyaanis miti. Gargaarsi kee akka isaaniif ta'u qofa barbaanna. Beekumsa keetiin akka isaaniif raawwattu barbaanna. Abbaa, obboloota keenya kan dhukkubsatan, kan dhibee adda addaa keessa jiran, hibboof yaaddoo isaan si fuulduraa qaban ni beekta. Isaan iyyuu miidhama keenya Waaqayyo beeka jaaniiru. Yaa Waaqayyo Gooftaa, daa'ima ijji isaan argine, obboleessa keenya dhibee biraatiin kan rakkatu, dhibee oddootiin warra rakkatan, yaa Waaqayyo Gooftaa, obboleessa keenya haftee ati ni beekta. Warroota maqaan isaanii hin yaadatamne baay'eetu jiru. Kan fuula keetti akka dhiyaatan barbaadan, ba'aan isaanii kan itti ulfaate, rakkinni isaanii kan itti cime, abbaa, hirrina amantiitiin kan rakkatan, ayyaana kee dhabuudhaan kan iraaraman, yaa Waaqayyo Gooftaa, rakkina isaanii keessaa akka isaan baaftuuf si kadhachuuf fuula keetti dhiyaan. Ati immoo waan hin goone hin qabdu hunduma goota. Gaariin akka keetii hin jiru, ogeessi beekaan akka keetii hin jiru argamuufis hin taa'u. Abbaa, hunduma waan gootuuf si galateeffachaa, abbaa, kadhannaa keenyaas waan gurra keetti deebistee dhaggeeffattuuf si galateeffachaa, araara keef ayyaana kee kan nuu baay'iftu, gaarummaa kee nuu baay'iftee eegamnee torbee nagayaan akka walitti deebinu. Abbaa, kadhannaan keenya bu'aa godhate, ija godhate, eegumsi faraarri Waaqayyoo kananaa godheera jennee galataan fuula keetti akka dhiyaannuuf. Warroonni arra maqaa isaanii dhibeedhaan asitti fidatan hundinuu galataan deebinee akka maqaa isaanii dubbisnuuf guyyaa biraa akkati nu gargaartu siin jenna. Gargaarsi kee nuuf guddaadha. Yaa Waaqayyo, gaarummaan ati nuuf gootu addadha. Kana hundumaaf si galateeffanna. Abbaa, maqaan kee bara hamma bara baraatti haa galateeffamu. Elaa, biyya lafaa kana jala osoo fiinu mootummaa kee samaayii isa bara baraan darbee jiraatu, jireenya isan dhumne, isa rakkinni keessan jirre, isa dhiphinni wal jibbuu wal loluun awwaalchi boo'ichi gaddi keessan jirre sana akkan dhabneef akkati nu gargaartu barbaanna. Deebitee ni dhuftaa ulfinaani mootummaa kee samaayiitti nu yaadadhu siin jenna. Hunduma waan gootuuf ulfaadhu. Nagayaan bobbaaftee, nagayaan akkas nu fiddetti, nagayaan mana keenyatti deebinee akka galluuf hunduma keenya jireenya keenya eebbisisiin jenna. Gargaarsi kee waan nu wajjin tureef galatoomi. Abbaa, ulfina ati argadhu. Cubbuuf irra daddarbaa keenya hundumaaf dhiifama nuuf godhisiin jenna. Abbaa, irra darbaan ani si gaafadhe wallaalummaa kiyyaannaaf dhiise, hir'uun hambise hundumaa hafuurri kee qulqulluun itti nuufaa guutu. Maqaa jaallatamaa ilma kee Gooftaa Yesuusiif jettee, aameen. Bo'een maangoo lolaasee, rakkoo kunsi taa'ani maaddaa, karaa galfiin qabu keessi koo, fayyina koo fufaan sodaadhaa. Kofaati koof sababni hin jiru, fedhii koo moo'achuu hin dandeenye, humnaa gargaarsa kee hin barbaada. Dhagaan daawwattootaa keenyaa, kadhannaa hammanuuf ta'een Waaqayyoon guddaa hin galateeffanna.
ubaliti kenya ofse karena umna kabwa kasin ugotenis wakanya goftan si abi sunjela isinis mana mana kesete seni karena kanan kan epfumtan wakanya kani gafi kesundu maaf dibi sinif tau abdi gudakamna sabai rojecha kana cala itu undenenya saganta kenya guyara asmati kan golam nuta wakanya goftan bakajerta marati ayana sa sinif awaisu torbe saganta kan bran maturena wota kan bran anggore tiliam nuti ayana wakanya sinif awaiyatu jabada yero afi yero saganta opisional Ethiopia yero gari kopi gari wajina kasing kawatan abdi gudang kaba yani wakil seni fabaya tu nagantura ebfama Terima kasih.